Haay kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii nu illee nagaa keenya galanni waaqayyoof haa ta'u. Har'as egaa ayyaana kabajuun akkuma itti fufetti jira. Egaa ayyaanni torbee tokkoof wayi inuma kabajama. Guyyaa tokko qofa miti jechuudha. Akka yeroo duratti miti yeroon jijjiirameera. Ayyaana namni fataa zanaa jedhee yeroo itti kennee ayyaanni waggaatti dhufa waan ta'eef yerumatti kennee namni ayyaana torbee tokko torbee lamaa sirriitti kabaja. Har'a ayyaana kabajuun keenya akkuma itti fufetti jira. Bakki amma itti argamnu kuni waamicha mana namaati. Waamicha waamamnee mana biraazarii bilisummaa hangafaa argamna. Waamicha nu waamaniinus waamicha isaanii kabajnee mana isaaniitti kabajaaf jaalala guddaadhaan argamnee jirra. Egaa nyaanni jira, dhugaatiin jira. As keessatti egaa namoonni kitifoo jaalattanii isin affeerra. Kitifoo, daabboo akkasuma killee, indaanqoo waa maratu jira. Egaa addanatti kan argaa jirtan kitifoo warri jaalattan isin affeerra. Koottatiiti waliin haa nyaannu, waliin haa dhunnu, waliin haa taphannuun isiniin jedha. Egaa mana kana yeroo darbee viidiyoo waraabneera. Mana obboleessa bilisummaa hangafaati. Viidiyoo dhimma gammachuu isaanii mana bitatan irratti viidiyoo isin bira hin geenye yeroo sanas isaanillee haasaa godhanii turani. Har'as egaa dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nuti tolee, baay'ee gammannee ayyaana yeroo maatii keenya wajjiniin taphannee kolfinee yaada wal jijjiirree dabarsinu baay'ee namatti tola. Egaa haati manaan isaanis immoo kunoo hawwiin buna nuu danfisaa jirti. Egaa ijoollee lama qabu. Ijoolleen kuni dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nama jaalatu, baay'ee taphatu mana keessa deemanii ayyaana waan ta'eef nu wajjin gammadanii nu faanallee laaqana nyaachaa jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen isaanii baay'ee nama jaalatu, miira jaalalaa namatti agarsiisu. Akka namni deddeebi'ee mana isaanii dhaqu miira addaa, miira jaalalaa namatti agarsiisu. Ijoolleen tokko tokko yeroo keessummaa arganii ni jeequ, ni boo'u, wantoota addaa garaa agarsiisu. Garuu ijoolleen kun addumatti nama jaalatu jechuudha. Kun amma bilisummaa jala taa'anii mucaa xiqqaa fi guddaadha, hangafaa fi qixisuudha. Isaan lachuu bilisummaa jala taa'anii miira jaalalaatiin, miira gammachuutiin bilisummaa afaan kakkaa ofiillee nyaachaa jiru. Anis illee nyaachan jira. Kun haati manaa isaanii hawwiin waxii nu qicaa jirti. Biddeenallee dabaladhaa nuun jechaa jirti. Baay'ee nu keessummeessaa jirti. Galatoomii galata guddaa fudhadhu jennaan asumaani. Inni kabiraa daawwattoota keenya wanti isin beekuu qabdanii ani yeroo koomentii tokko naa kennatan koomentii keessan nan dubbisa. Sababni koomentii keessan dubbisuu fi badii tokko yoo viidiyoo kiyya keessatti argee koomentii gaarii yoo naa kennitan akka irraa deebi'uuf yookiin akka hin qajeeluuf nan dubbisa. Xiyyeeffannaadhaan gorsa keessanis nan fudhadha. Garuu immoo dubbiin waa'ee isaanii kaleessa akkamitti namni sa'aan irratti nyaata, aadaan keessan kayoo miti, qoba namni nyaata jettanii namoonni lama wayii dubbattanii jalqaba irratti tiriinis ni jira. Iddoon tiriitti fayyadamtu ni jira. Nyaatuma iddoon tiriitti fayyadamtu ni jira. Bakkeen immoo ati sa'aanii fayyadamtu ni jira. Aadaa isa eessatti qobaatti isaanitti kan fayyadaman kan jettanii akka aadaa keenyatti jechuudha. Akka aadaa keenyatti yeroo sagantaa wayii jiru, qophii wayii, ayyaanni yeroo jiru, yeroo kamiyyuu jechuudha. Tiriitti iddoo tokkotti namaan dhiyeessitu. Nu biratti akka kan keenyatti hin da'umsurumayyuu nama 5 nama 4 tiriitti iddoo tokkotti dhuubdee dhiyeessita yoo ta'e baay'ee si taazaba namni jechuudha. Baay'ee si taazaba, baay'ee kolfa jechuudha nu biratti. Abbaan aga barbaade haa nyaatu, aga barbaade haa fudhatu dhiyana isaa. Fakkeenyaaf amma nyaata kana ilaalaa viidiyoo kana keessatti. Amma naaf ga'u saanii fudhadheen saanii irratti biddeena qorxii amma naaf ga'uun fudhadha. Sana booda waxiis amma naaf ga'uun fudhadha. Irraa nyaadhee fixeen saanii abbaatti deebisa jechuudha. Tirii irratti
Uubanii tirii irratti wal tuttuqaa nyaachuun bakka kanatti hin eeyyamamu nu biratti akka nu biraatti jechuudha. Akka naannoo keessanitti garuu ani boonee wanti hin beeku hin jiru. Akka naannoo Shawaatti ayyaana Faasigaa Enquxaxashii maaliin kun akkasuma sagantaalee garaagara fakkeenyaaf amma sinumaaf fakkeenya fudhadhaa kana deebisaa. Fakkeenyaaf sagantaa galataa tokko yoo qopheessitan nama 20 yoo waamtan nama 20 sanaa iddum tokkotti dhuubdanii tirii shanitti dhiyeessitu jechuudha. Kana naa deebisaa kana sinumaaf ayyaana Faasigaa Enquxaxashii ayyaanota garaagaraa yoo ta'es waamichaa wajjin maatii wajjin iddoo tokkotti walumatti daballaqamee dhiyaata yoo ta'e kuni kolfaa asirraa baradhaa. Namni haga barbaade haga fedha isaatii biddeenis qurxiidhaan dhiyaata, daabboon muramee dhiyaata. Akkasitti nu biratti nyaatama malee maatii nama lama yoo ta'an bilisummaa yeroo nyaannu yeroo viidiyoo waraabnu tiriidhumatti nyaachaa turre viidiyoo argaa turtan.